Dhagayaamee dubbii tana. Bulchaa tokkotu ture, bulchaan ganda baadiyyaa, kan gaafuu labsii baasee doorsisu hawaasa biyyaa. Isatu labsii haaraa akkas jedhee dabarse. Labsiin kumaandi poostii kan yeroo hatattamaa guyyaa hadhaarraa kaasee seeraan ni kabajama. Kanaafuu labsiin haaraan amma raawwiin eegalu namuu hadharraa kaasee yeroon manatti haa galu. Kan labsii kana dabree halkaniin manaa bayu tarkaanfii irra fudhaa, akka fakkeenya ta'u. Akka lammata miilaan ol jedhee hin dhaabbanne harkaa miila isaa cabsaa jedhee ajaja kenne. Milishaa fi caasaanis qajeelfama fudhatanii labsicha kabachiisuuf hidhannoo hidhatanii hojitti gaaf bobba'anii erga sa'aatiin lufe namni wayii daddaaqaa dukkanaan itti dhufe. Jarris akkuma bulchaan ajaja itti laate namicha lafaan geette shimalaan itti yaate. Namichis lafa kufee awwaara habbuuqqatee gaaf eenyummaa himatu jarris baay'ee rifate. Edaa namni dukkanaan jarri reebee caccabse bulcha malabsii baasee qajeelfama dabarse. Isuma osoo hin beekin hawaasa gandaa seetee jarri inni bobbaase dukkanaan irra deemte. Gaafa san bulchaan gandaa hawaasni abaarate osoo oolee hin bulini waan facaase haammate. Kitaaba kuusaa walaloo barruu baraa. Gammachuu naan hin jedhin. Maqaan koo Gammachuudha, garuu nyaara koon hiiku. Waamsaaf awwaadha malee guddoos gammadeen beeku. Gaddaaf gadadoo waliin michuu ta'ee jiraata. Gammachuu yoo jedhaniin namni akkamiin awwaata? Waanjoo rakkinnaa baatee waliin kukkufaa ka'aa. Osoo gammadeen garre eessaan gammachuu ta'a? Kanaafuu natti haa hafu. Hanga gammachuu ta'ee maqichaan wal fakkaadhu, maqaa anan fakkaanne nan waaminaan awwaadhu. Hamma maqaa hanqadhee hamileen koo na cabee kan gammachu naan jedhuuf erga gammachuu dhabee. Danda'u tattaaffadhee maqaa kootti qixxaaya, dadhabummoo mulqadhee maqaa san lafa kaaya. Kanaafuu eenyummaan nama tokkoo gocha isaatiin ibsama. Warri na waamuu feetanii gocha kootiin na waama. Isa fuggisoo hin taane gita eenyummaa kootii malee ta'uun barbaadu garbicha maqaan mootii. Isa ergatee hin beekne kan ergamaa jiraatu. Isa gaaf mootii jedhani afaan banee awwaatu. Mootii hunduu ergatu waamee halkaniif guyyaa, mootii san ta'uu mannaa maqaa dhabuu naaf wayya. Galatoomaa. Boru eenyu beeka? Barri bara dheessaa guyyaan wal ari'aa, ganni jalaa sokkee birraan nuuf bari'aa. Halkanii fi guyyaan dhihaa gaaf bari'u, biiftuu fi dukkannis gaafa wal ari'u, kuun kaanin nu kennaa guyyaan dhufee lufu, yoomillee naanna'ee deebi'ee hin dhufu. Daqiiqaaf sekendiin umrirraa harcaatee, umriin daa'imummaa dulluman nu laatee, guyyaan kalee boruu borummoo kaleessa, kan har'a boruuttu iftaanin nu geessa. Gaddaa fi gammachuu galaa namaaf hiitee, bultee gaaf bariitu biiftuun har'a dhiite. Tokkoof cidhasaati guyyaa gammachuusaa, kaaniif immoo gadda guyyaa gadadoosaa. Isa tokkoof guyyaa cooma dalluu muru, tokkoof immoo guyyaa qooqa ciisee bulu. Tokkoof guyyaa inni jiraachuu eegalu, tokkoof guyyaa inni du'aan boolla galu. Garuu biiftuun har'a dhiite maal fiddee bariitii? Galaa siif hiiti moo gadadoon si miitii? Har'arra dhaabbattee dursitee illee beektu, borurra uttaaltee iftaanitti hin ceetu. Jireenya al takkaa dachirra jiraattu, umurii gabaabduu du'attiin si kaattu. Waan har'a gochuu qabdu beellama hin fageessinii, bor jiraadhas jettee har'a hin qisaasessinii. Sirra beekuu baadhus gorsi an siif laadhu, boruun wal hin beektu, har'a kee jiraadhu. Galatoomaa, horaa bulaa deebanaa. Come like this. Top down, now she wanna ride it.